Maraboo. Beeka simbirri kiyyoo keessaa maal akka asaastu. Yeroo aduun baatee tabbaaf muummee ho'istu. Yeroo qilleensa'ee marga birraa raasu. Yommuu bishaan lagaa asaasa dhangalaasu. Yeroo simbirri duraa cirristee luxuun duraa qummaalu. Yommuu dirreen urgaa'ee baalliif muki bareedu. Beeka simbirri kiyyoo keessaa maal akka ishee yaaddu. Beeka simbirri kiyyoo keessaa baallee afarsuun ishee dhiiga of danfistee shiboo finiinsuun ishee godoo isheetti galuu fi balaliin sokkitee attam haa gammaddu godoo isheetuu geessee damee balbala isheerra gadi baatee teessee madaa ishee dullumaa godaannisi durii yommuu inni dhiqqisu dhaggeeffachuuf bari. Beeka maan wallaalaa dhugaa harka Waaqayyoo maaf akka weeddistu simbirri godoon kiyyoo qaama of madeessuun ishee baalleen dirmammaa'ee bilisa of baasuu fi shiboon burkutaa'ee. Kanaaf kan weeddistu malee miti weedduu geelloo. Weedduu gaafa cidhaa baacaa fi qoccolloo. Miti dhugaa Waaqaa hubadhaa fi maaloo. Iyyannaa fi ergaa dhidhima onneerraa si ol madditu. Kadhaa mana Waaqaa si ol xiyyeeffattu. Beeka nattaa beeku simbirri kiyyoo keessaa maaf akka weeddistu. Damee moggaafameef anis oluman ka'aa jedhanii